Nofuma keessaniiti ittaasaati isinii waan jiru itti maati amansiisaa malee dhugaa rabbii ani hin beeku dhugaa argiin imammaa dhaqee hiisisee maal jedhee mana murtiitti wal agarra jedheeni hin kasabne jedhani garuu bilbilaan na doorsisaa jedhe imammaa sinumtitti maa inni erga siin dhufne isinii on dawwaluu Lugumai bakka beekon bilbilaanii dawwalee na doorsisaa jette ijoolleetti ni maddaanii yennaan ijoolleetti ni mini ijoolleen dhiiraa dhagaanii yennaan immoo maraatu kanaan durayyuu maraachaa ture tijjaaniin hin jedheen bakka itti maatii akka ta'e godhaa malee dhugaa rabbii ana baay'ee tokko sammuu kana dhiphiseera bakka asuma namni adda dawwalaa fi Kena garanti Jolenis Nishi baka no kan mafani sini dawwalu dise male baka tiko sammu ko na ide na channaki nagasati nori manga ko non tabata Mubirara konto konjero lugarabbi nagaa keenya jiranati bakka isiniin dawwalaati isinimti taasaati amansiisaa malee hedduu tokko dhiphaddee yaaddoo guddaa keessan jiran lugarabbi ijoollenis baay'ee tokko na arrabsaa jiru isinimmoo dhagaadheetani bakka nama kan biraarraa isin wayya ofuma keessaniitti dubbadhaa ماشي أتوقع ما توش ماشي ندور هذا إن شاء الله نمان قبلنا قاعد جرتي سما نتداول وماليزيا نراكو تكون قبل سما صداتي نفاتي Nishi atawakka rakkinni hin jiru. Nishi bakka nagaan tura. Nishi sin dawwaleeni sin gaafadha. Haa ta'u bakka chaa'u jedha. Nishi. Akkuma argitanii ani viidiyoo hojjechuu dhiiseeraa irraallee dubbachaa hin jiru maaliif jennaani na dabbare dhugaa viidiyoo asirratti dhufee waan allee dubbadhee waan allee odeessuun na dabbare harmee koo dawwalee doorsisuutti jirachuudha haadha koo sababa kana duraan himuus dubbachuus hin barbaanne akka inni na doorsisuus immoo walitti araaramaa jedhanii turan abbayeensaa gaafa naagamuuni abbaa isaatti dawwale jechuudha. Kanan dura nagaa fayyanan gaafa garuu waan akkasii taasee hin beeku ittumayyuu dubbadhu garuu jechuudha kan harmee koo kun ammoo hedduu na aarse dubbachuus hin barbaanne haasa'uus hin barbaanne garuu immoo jechuudha dirqama natti ta'e tan dhufee dubbadha dhugaa rabbii maaliif jennaani ani waa odeeffachuu hin barbaadu waa dubbachuu hin barbaadu harmeen koo dhugaa rabbii baay'ee tokko yaaddofte baay'ee rakkoo guddaa keessa jirti jechuudha. Sababa kana abbaa isaatti dawwalee jechuudha namni itti haasa'aa ture amma abbaa isaatii jechuudha silaa dubbachuus hin barbaanne himuus illee hin barbaanne giddiinatti ta'e erginni mammaa doorsisaa jiraate erginni haadha koo doorsisaa jiraate dirqama itti manni irraa kutuu qaba maaliif ilma isaaniiti waan ta'eef sodaachuu hin qaban ergi ilma isaanii ta'e bakka itti manni wanta akkasii sirrii miti wanta akkanaa sirrii miti jedhaniitu itti himuu qabu jechuudha dhugaa rabbii hedduun haaree jira maaliif jennaani inni ergi gaafa biyya galeetii magaalaa keenya jiran. Kan na dhibee maal hojjetame magaalaa keenya maal hojjeta kan waggaa amma kana guutuu hin naqinii kan waggaa amma kana guutuu hin jiraatinii magaalaa keenya keessaa maal hojjeta maal barbaadeeti ishii haa ta'uyyuu harmee kootti immoo maaliif dawwalee doorsisaa maaliif rakkoon maal rakkoon narraa qabaate natti dawwalee nan gaafatu
An kanaafini dhugaa abbaa isaati dabaluun barbaanne baay'ee isaan jaalladha baay'een isaan kabajaani maatii isaa dhugaa rabbii akka isaa miti jechuudha dhugaa. Ani bakka maatii wajjin dhaladhee guddadhee natti fakkaatu malee maatii abbaa manaa kootii natti hin fakkaatanii baay'ee tokko jaalladha baay'ee tokko kabajaa. Isaallee baay'ee na jaallatu jechuudha dhugaa rabbii baay'ee tokko naaf bo'u. Harmeen isaas abbaan isaas bakka akka mucaa isaaniitti na ilaalu malee akka hormaa ilmi isaanii na fuudheetti miti kan ilaalan dhugaa rabbii hollaa fira hundumatu beeka dhugaan isiniin jedha. Kanaafan dawwalee itti himee sagalee isaanii immoo ol qabuu hin barbaanne jechuun miidiyaarra waan ta'eef borru ijoolleen na loluu danda'u sababa kanaaf sagalee isaanii ol hin qabne malee silaa olumaan qabaa jechuun namni na argus hin jiru ijoolleen biyya keenyaa hin jirtu yooma naannoo keenya asirratti na beekan malee warra naannoo keenya ganda keenya keessaa namni na beeku hin jiru miidiyaarratti. Sanumaafani san isaanitti haasa'u kana dubbadhe malee silaa hin dubbadhu hin tureeyyuu dhugaa kan inni isaanitti dawwalee narraa dhowwaa jedheen sababiin aareef dhugaa naman itti madhus hin qabu kaa. Ammoo obbolaan keenya waliin dubbisanii garuu magaalaa keessatti wal argu. Gurbattii kana galaafannaa gurbattii kana akka goonaa maal abbaa ishee si doorsiftii maa akkana taati jedhulaa ijoolleen keenya dhugaa rabbiin isiniin jedha. Achumarraan an sodaadhee mantaas gabbeessa dhiisa dhimma isaatii biyya seerri hin jiramoo inni maalidhaa isaatti hin dubbatinaa calluma jedhaan jiraan dhugaa calluma jedhaa jedhanii obsee garuma kootti gubadda malee ammammaa mucaa koo fiduu qabdu mucaan koo hin dhufu ta'ee jennaan ammammaatti eegaan jiraa mucaan koo hin dhufu ta'ennaan waan ta'u walumaan ilaallaa jedheen waan ta'u waan uumamu walumaan ilaalla isinis hin argitu anis hin argitu jedhanii harmee koo doorsisaa jechuudha. Sababa kana ammammaan maal naan jettee aannan dhufaa mana akka feete godhadhu yookaan kiraayii kennii yookaan immoo ijoollee fidiitti galcheette ijoollee isaa fidee itti galchaan ijoolleen hundi ishee kunoo tokko bichaa xinnicha tokko bichaatiin fuuni malee hundi ishee fuufuute mana qabdi hundi ishee hojii mataa ishee qabdi eessaa fidee itti galchaan horii geessi ganda obboleessa keetitti geesseetti horii ganda obbolaa keetitti geessi achi teessi horiin ana maalan qoramaa ana maalla doorsisaa yookaan immoo mana koottan deebi'aa ittisiin sababii kootu mana koo teessiseen mana ishee gadhiifte jechuudha dhugaa rabbii jireenya godhattee mana sana naa eeguudhaafitu teessiseen dhugaa rabbii kan inni rarrakkadhee mana sana ijaareefis isheen itti gammadduufan isheen gammaddee teessuufan dhugaa. Bakkanin mana koo hin jedhin mana keessa gubbaa sana mana koo hin jedhin ani mana kana bareedaa kana sumaaf ni ijaare jedheeni maal jedhee waamee qattaasaa ammammaatti inni garuu amma kana keessaa doorsisaa jechuudha dhugaa rabbii baay'ee tokkoon aarsee baay'ee tokko dhugaa rabbii ani waa'ee ijaarsa kooti kana waan hin jedhuun qabu hundaafuu du'aa naa godhaa rabbi naa laaffisu waan abbayeensaa jedhan immoo isiin dhageessisan inshaallah yoo inni isaanitti dubbatan jechuudha. Isaan sodaatutu isaan sodaate dhaqee magaalaa keenyatti magaalaa jiru magaalaa tokko ba'ee silaachitti hin galuuyyuu baay'ee nama aarsa dhugaa rabbi. Hundaafuu du'aa naa godhaa kanaaf ijoolleen maa baddee naan jettanii asirratti viidiyoo gadhiisee kana waan hin jedhuun qabu dhugaa rabbi. Mucaan koo immoo waa kotototot gochaara hojii naa hojjechaara hojii na gargaara dhugaa rabbii walittiin viidiyoo hojjedhu. Baay'ee tokko hojii na gargaaraa galatoomuun isiniin jedha akkoon barsiiftee hojii kana galchu dhugaa'uun kaameraatti qabee waraabe immoo balaa qiyaamaa kana gabbu'a na lola rakkoodha bara.